Nora Kutana madubise erga warra Efeson boqonnaa lakkoofsa 10 14 15 16 hanga 18 tan dubbise erga kana Phaawulos tu mana hidhaa keessa taa'etu caaffatanii warra Efesooniif erga by the way Phaawulos erga sadii mana hidhaa keessa taa'ee caaffata yookiis xalayaadhaani waldota sadiif erge warra Galaatiyaatiin akka jedhe birmaduutti akka jiraatanii fi Kiristoos birmaduu isin baaseera deebitanii waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa so jechi kuni kanaan dura biyya lafaa saamaa keessa turtanii hojii waaqayyotti hin tolles hojjetaa waan turtanii fi har'a erga dhiiga Kiristoosin bitamtanii fayyitanii isin warra birmaduu ba'eedha. Phaawulos erga warra Galaatiyaatti gaafa ergaa kana dubbatu lafa birmadummaan jiru hidhamee jira ata'uyyuu malee Yesus Kiristoosin amanachuu isaarraa kan ka'e birmaduu waan ba'eef caaffata kana ergeetu deebitanii waanjoo garbummaa jalatti hin qabamina Kiristoosin birmaduu baataniittu seenaan keessan geeddarameera hidhaan barootaa isinirraa citeera jedheetu dubbata. Filiphiyuus 4:4 irratti immoo akka jedha mana hidhaa keessa taa'eetu gammadaa nama si bukkeer kan qabe haalli jabaatus ammaatus jedhin Yesuusitti gammadi jedhin Yesuus jedhin har'a jedhin hidhaa kee barootaa sirraa hiikaa jedhin so akka jedha yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa kadhataaf galataan immoo fuula waaqayyo dura tura inni deebii kadhata keessaniitiif dhiyoodhaan har'eewu namni harka isaa ol kaasu namanu tokko waaqayyo akkanaan jedhe siif kakuuke siif sagalee dhageesse siif isa sitti dubbatame walitti baasaa qabadhuu ba'i maqaa Yesuusin mata duree akka jedhu qabadhaa hidhattee baata jedheen dubbadha kiristaanni maal hidhachuu qaba soo barri kuni bara ulfaataa keessa jirra bara ulfaataa bara jabaa keessa jirra kanaaf Phaawulos ergaa kana warra Efesooniif gaafa ergu seexanni haxxeedhaa isa jalqabaa seexanni haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti jechi jedhu mama boqonnaa 3 yoo dhattan haxxummaa isaatiin dhaqeetu waaqayyo hin sobaa muka dhaaba walakkaa kana yoo nyaattan ijji keessan hin banama akka waaqaas hin taatu waan taataniifi kanaaf muka kana nyaadhaa jedheetu dhaqee namoota sana jireenya keessaa baase du'a towwise duuti karaa Addaam nutti dhufe immoo karaa Yesuus nurraa ka'e kanaaf iddoo kanatti Phaawulos nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo qabna miti lolli keenya qabsoon keenya yeroo hundumaa namicha ollaa keenyaa miti namicha waldaa keessaas miti na dhaggeeffadhaa lolli keenya inni guddaan biyya lafaa kana irratti seexana isa hamaan macaafuura hamminaati isa kana loltanii mo'achuu akka dandeessaniif immoo mi'a lolaa isa kan waaqayyo guutummaatti dhadhaa miini lolaa kan waaqayyo maalidha snaappeeridha diiskaadha maali aangoo qabaachuudha beekumsa qabaachuudha no akkas miti Phaawulos lakkoofsa 14 irratti akka jedhe dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa by the way waaqayyo waajjira warra sobduun jiru elaa dhaggeeffadhaa warra sobdu wajjin waaqayyo dhaabbateen jiru aca barbaarotaa wajjin hin jiru ejjitu wajjin hin jiru halalee warra weennaa hojjettu wajjin hin jiru kanaaf dhugichi Kiristoosidha waan ta'eef dhugaa hidhadhaa dhugaan sin keessaan badin jedhe afaan keessan dhugaa dubbatu jireenyi keessan dhugaa ibsodhe harka kees qabadhu dhugaan mana keetii yoo ba'eera ta'erra mana keetta deebi'u kanaaf kiristaanummaan isaa kan ittiin madaalamu yookiis kan ittiin beekamu lallabuu miti raajuu miti faarfachuu miti na dhaggeeffadhaa waldaa keessa taa'uu miti dhugaan nu keessa hin jiru taanaan nu warra dhugaa miti kanaaf dhugichi eewudha dhugichi Kiristoosidha wangeela Yohannis boqonnaan 15 lakkoofsi 1 akka jedha mukichi wayiniin inni dhugaan anatti kan jituu jiru kan ijaan godhanne maal ta'a hin muramaa anatti tu jiru kan ija godhatu maalta caalchisee akka inni ija godhatuuf irraa hin qexaame ol kaafadhu gaa kun ergaadha raajittiin galla oluma kaase sirraa qexa'ee ganama kana ija dachaa sitta godha
fooyyessi ameen jedhe dabali ameen sirraa haqeexaw akkati milkoofneef ija sirraa dhabe ameen jettooti mul'ata keerraa abjuu keerraa kakuu keerraa waajjira kee keessaa waaqexa'ee abaas kana mukichi wayiniin inni dhugaan ana dhaan Yesuus gaafa mukichi wayiniin inni dhugaan ana gaafa dhu an ofii kooyyuu dhugaadhaan by the way namni guyyaatti yookiis soba yookiis dhugaatuun jedhinin oolu kanaaf dhugaan soba yoo jenne sobaan immoo dhugaadha yoo jenne firdiin isaa bor kan keenya ta'uu danda'a kanaaf iyyuu Yesuus anatti jiru garuu ijaan qabani maseenadha oolaadha taanaani wanti maseenni wanti oolaan tokko hin muramaa muramuu jechuun habiddaaf qophaa'u jechuudha hiikaa biraan qabu mukti muramee goge tokko kan habiddaati anattitu jiru kan ija godhatu garuu eennan caalchisee akka inni ija godhatuufi irraan hanqeexaa harka kee ol kaasi gaa'ila keerraa mana keerraa waldaa keerraa mul'ata keerraa abjuu keerraa faarfannaa keerraa har'a billaa waaqayyoo asirraa qeexa'uu jalqaba tokkodhaati dhugaa hidhachuudha qabadha dhugaa gaafa hidhannu waama hundumaatti nuti mo'aadha malee mo'amaa miti kiristaanni dhugaadhaan dedde har'a rakkachuu dandeessa beela'uu dandeessa haryatamuu dandeessa sirratti ka'uu danda'a akka barbaadde jibbamuuyyuu dandeessa kottu dhugichuma qabadhuu jibbami dhugichuma qabami haryatami dhugichuma qabamiiti dhabi iyyoobi dhugaan galgala kee bareecha dhugaan nama si godha dhugaan dirree galataatti si baasa dhugaan ispiidii tajaajila kee guddisa harka kee ol kaafadhu kun ergaa raajiitti fuudhin harka taakaa paas arraan booda arrabni kee kan Kiristoos haa ta'u ijji kee kan Kiristoos haa ta'u lafti faana miila kee hojjetu kan Kiristoos haa ta'u naa ta'eedha ta'a kanaaf Phaawulos dhugaa hidhadhaa dhugaan sin keessaan badini dhugaamaan gaggeeffamaa dhugaan galgala keessan bareechaa dhugaamaan tajaajilaa dhugaan borsin kabajaa dhugaamaan deddeebi'aa isin mo'aadha malee mo'amaa miti hedheetu isa lammataa immoo akka madda sibiilaatti qajeelinaa hidhadhaa hedheetu dubbate amma laala jallaan menammoo jallaa fudhadhaa laala yaadaan jallaa haasaansaa jallaa hojiinsaa jallaa yoo fudhattanii ilaaltanii jallaanii hormaa miti firaafis hin ta'u waldaafis hin ta'u kanaafi qooda hojii jallinaa hojjennu mana waaqayyoo keessatti waajjira keessa hojjennu keessatti na dhaggeeffadhaa daraa keessatti hojii qajeelinaa gaafa hojjennu waaqayyotu nutti gammada mee muka qottoo fudhadhaa laalaa jallaadha mukarraa bu'eetu qarritti kaameetu haadha isaa abbaa isaa ciree fixa jallaan hormaa miti firaafuun ta'u kanaaf qooda jallinaa qajeelinaan akka madda sibiilaatti dheetu dubbata qajeelina hidhadhaa waaqayyo waldaa keessaa qajeelina dhabe yaada gaarii dhabe waldaa keessa waldaa dhaqa malee waaqeffata malee namni hojii qajeelinaan hojjetu hojii sirriin hojjetu waan waaqayyotti toluun hojjetu waaqayyo immoo kan inni nurraa barbaadu yeroo hundumaa hojii qajeela hojii sirri hojii gaarii nurraa barbaada kanaaf qooda jallina hojjennu qajeelina faarfataan lallabaan sabni waldaa dhufu qajeelina waldaaf qajeelina sabaaf qajeelina wanti nuti goonu hundumtuu ilaame na dhaggeeffadhaa wanti nuti har'a hojjennu borgatiin isaa nu laatama daggatinaa kana waan har'a hojjettan kana borgatiin isaa isin laatama kanaaf qooda jallinaa qajeelaa ta'a qooda wanta waaqayyotti hin tolle hojjettan wanta waaqayyotti tolu hojjedhaa jedheetu akka nama kophee kaatutti wangeela nagaa lallabuuf qophaa'e akka nama kophee kaatutti wangeela nagaa fudhattan sana lallabuudhaaf jedhe qophaa'e jechuun kontrol isin mana qulqullummaa waaqayyooti gaafa jedhu nuti Kiristoosin baannee adeemne ilaa dhaggeeffadhaa qophaa gaafa jedhu wangeelli kun sin keessatti iddoo olaanaa haa qabatu jechaadha rakkoon dhaloota bara kanaa inni guddaan wangeelaaf iddoo laachuu dadhabuu miidhama guddaa keessa jira tokko gooftaa dhiisee adeemuun salphaadha bakka waan barbaade ta'uun salphaadha wangeelli kun si keessatti ijaarameera hundeedha mataadha handhuuradha taanaani
jaalalli wangeela kanaa si qabateera taanaan bara baraan jiraatta. Kanaaf inni jalqabaa dhugaa hidhachuu, lammaffaa qajeelina hidhachuu, sadaffaan wangeela dhugaa kana hidhachuu hidha qabadha. Afur amantii hidhachuu. Kanaaf kisaaraa namarraa kaas namni namanne waldaan taa'in amantanii dhumne taanaan raajis rakkisinaa ofis rakkisinaa dhuguman isiniin jedhu. Dubartittii waggaa 12 dhiigni ishee lola'ee wangeela Maarqos 5:25 suni in amanteedha macaafni qulqulluun. Erga horii ishee fixxee boodan tana, erga qabeenya ishee fixxee boodan tana maal amante? Yesuusin bira yoo naqe yooma namoota gidduudhaan naqee wayyaa isaa tuqe maallan taate naan fayyaa'etti harka kee ol kaas. Waaqayyo kisaaraa bara dheeraan sirraa kaasaa'edha. Baay'inni yaa hin milkooftanaan jedhaadha Waaqayyo. Saamu'eel isa duraa 3:19 dubbistee beektaa? Akkedhu mucichi guddachaa deeme Waaqayyo akkasiin jedha. Waan naa wajjin jirtuuf waan ani si wajjin jiruufi sin guddisaa. Malakkateen beeku balbalatu fuula kee duraa banama nan arga. Waan eegaa irtu qabda Waaqayyo dhimma kee sanatti darbeeraa. Ngaata. Kasuma naan jedhe ji'uma kana keessa milkoofta yaa. Bakka gammadde ameen jedhita. Mee achumaan achi qaba raajii achuma taa achi qaba. Namni tokko mochiin achi qabe. Ati immoo kai nama kun akkam bareeda. Ambassaadhaa mati. Achi qabe. Waaqayyo akkanaan jedhe waldaa kana akkede kallattii afuriin nan bal'isaa. Ameen hin jettu yaa. Na dhaggeeffadhu waan nama dubbadhee ba'u. Waaqayyo akkanaan jedhe waldaa kana karaa afuriin nan bal'isaa. Ameen hin jettu yaa. Lama mana ofii isheen qabaatti jedhe. Karaa isaan beektu ta'eera. Al tokko ta'eera jedha. Maat? Lakki maata? Waaqayyo dhimma waldaa kanaa fixeera ittiin cannaqamin hojii makoo hojjedhu siin jedhe. Amma amanuu jechuun waldaa keessa waggaa 20 jiraadde miti baay'isuu. Waaqayyo waldaa kana nan guddisa jedhe. Waldaa kana nan guddisaa. Mataan godhaa. Alaabaa mo'ichaa waldaa kana tolba. Waldaan kun kana booda gatiin kaffaltu gatiitu kaffalamaaf naan jedhe. Beenyaan kaffalaaf naan jedhe. Asgabii harka keessin eebbisa. Ituuti mana hin gahin guyyaa har'aa kana galgala ergamaan eebba baatu mana kee ga'ee si haa eegu. Bilbilli misiraachoo tokko siif haa bilbilamu. Sitti cufame kan jedhu tun ta'in si banameera kan jedhu. Harka si haa fuudhan ameen jedhu. Nama tokkoof ergaan qaba ariifadhu ergaan kun kan kootedhii fudhadhu. Namoota 13 naan jedha. Afurri qulqulluu akkanaan jedha. Harkuma kee mirgaa ol kaase. Nama 13 torban kana ji'a kana milkeessan dirree galataatti baasen carraa maayikii qabachuun kennaafidha. Eewda namna manu. Ya Waaqayyo nama amaneef lafa gogaa dhoosiitii burqaa baasiif. Eewda nama manu. Lafti onaan kee har'aan booda lalisee jakeetiin argi. Green area gara marga lalisaatti. Gara lagaa aragalfiitti. Gara dirree boqonnaatti. Waaqayyo si haa gaggeessu. Hin boossuudha Waaqayyo. Na dhaga'i, na kabaji, naaf jiraadhu, gannaa jedhi, olansi qabaadhaan. Ishi. Akka nama gaachana hidhatuutti amantii dadhaadhe. So ergaan kun maal ibsa? Amantii jechuun wanta hin jirre jira jedhanii lakkaachuu jechuudha. Hin jiru garuu jira, hin deemne garuu deemteetta. As dhaabbatanii fa'i Ameerikaatti of arguudha. Awustiraaliyaa, Norwee fa'i, Kanaadaa fa'i. Nagaama. As dhaabbattee manni hin jiru garuu manni jira. Ameen hin jettu ati. Jireenyi hin jiru garuu jireenyi jira. Ameen hin jettu. Amantii jechuun waan hin jirre lakkaawwachuu jechuudha. Harka kee ol kaasi. Waan nabdi har'aan booda humna maqaa Yesuusiin lakkaadhu. Isa lakkaattee jakeetiin argi. Maal akka ta'een beeku iddoo sitti jijjiiraa naan jedhe. Maal akka hojjettu beeku garuu laa taa'ee na ilaala. Ilaamee nama si dhiibee inuma si dhiibu. Si dhiibanii ol si baasanii si biraa deebi'u. Bara ol ba'umsaati kan kee. Kan koo oluma hidhimee. Waaqayyo dhimma koo sana. Isan eegaa jiru sana
xumureera naa fixeera naa ta'eera ammoo bakka kanaaf dubartittii waggaa 12 dhiigni ishee lolee suni nannaqa Yesuusiin biraatti ilaa amma laala yeroo tokko rakkinati keessa jirtu Waaqayyo wajjin walitti sibuta amma dubartii kana ajaa isheerra jirutu akka namoonni kan karaa gadhiisaniif godhe barana karaa gadhiisanii si dabarsu lola qabdaati wanta akka qoraatti naannoo kee marsee si waraanaa jiru narga bita kee mirga keeti abiddatti nammee sirraa gubuun ilaala sindandaan jedhe Waaqa teelaaraa baas sindandaan ol kayti nan dandaan dabal jedhe Waaqayyo bitaa kooti mirga kooti kuffiseera ani fuulduratti deemaa si ta'eera maqaa Yesuusiin humna guddaan si wajjin taanaan jedha Waaqayyo seetanni qaajjoftuudha silas nama seetanni jaanjoftuudha seetanni silas nama akka barbaade jiraatu ittiin buutu seetanni maaf lolamna beektu maaf yeroo hundumaa jibbamna maaf rakkanna maaf dhiphanna beektu sababa Waaqayyo nu wajjin jiruuf ameen hin jettani harka kee ol kaasime maqaa gooftaa Yesuusiin in amantaa wanta ati amante sii ta'a Ennan dubartittiin rakkinni ishee gooftaa wajjin walitti ishee bute al tokko rakkinni keenya Kiristoosii wajjin walitti nu buta sababni isaa namoonni protokoli isaanii eeggatan naannaa sana jiru tuutaanii jechaan soo Yesuusi intala Yaariyoos gaafa isheen duutu fayyisuudhaaf deemaa jira qaxxaamuradatti harka kee ol kaafadhu amantee dhufte yoo ta'e har'a waan barbaadde Yesuus harkaa baafattee baata Yes, amen jedhe. Nama tokko waatu ta'a. Itun dubbaddu afurri qulqulluun akka jedha kalee kee mirgaa namni si dhukkubu harka tokko opereeshinii si godhaa jiruun ilaalaa jira. Waan bara sirratti lakkaa har'a si keessaa buqqisheen gata'e. Amen jedhe. Amma dubartiin kun ajaan fooliin cincaan ishee suni waan nama dhibu keessaa gooftaatti akka isheen siqtu godhe soo karaa gadhiisaniif gaafa fuunfatanii ajaan fuuldura namaa dhaabuu hin dandeenye gaafa ilaalanii in ajoofti waggaa 12 dhiigni ishee lola'e Yesuus karaa gadhiisanii Yesuusii wajjin walitti dabarsan Yesuusii wajjin gaafa walitti dabarsanii dhaxxeema Yesuusiin tuqxeetu Yesuus keessaa humni tokko hin bahe gaafa ba'u fayyina baafatteetu irraa fagaate eenyaan eewutu na tuqeedhe Abbasi tuqee beennaare tuutaa kottarka kee ol kaase ilaame isa dhimma qabuuf isa dhimma hiikutu walitti baara walitti baataan jedhu walitti baat nama baay'ee gargaara har'a Waaqayyo ilaala dhimma hiikaa fi abbaa dhimmaa walitti dhufe innaan garagalee gaafa laalu wanta ta'eef hundumaa yaadatteetu rommaan roqomaa Yesuusin bira dhatte anadaam jette maa innennaan hamaneen dhufeem jette akkam jennaan nan amane amantiidhaan an dhufe horii koo waggaa 12 guutuun baase na fayyisuu hin dandeenye nan fayya jedheen dhufe wayyaa keen tuqe lola'uun dhiiga koo hin dhaabbate qaxiin irraa cite tarree namaattan dabalame nama guutuun ta'e kanaaf anada kan fayye jette anada kan milkaa'eedha mana kanaa gabbay malakkateen beeku na dhaggeeffadhu Oromoo dandeessa wanta akka lilmootti asii gadi soolaanu nan ilaala kottu akka lilmootti cinaacha kee kanaa hojii walitti qabatee jira sirriidha miti maala nuun nan lallabaa olee yugaadha innan siin jedhe sirriidha miti harka tokkotu si keessaa buqqisee gata maa inni kun jennaan afurri qulqulluun akkasnaan jedhe sheexanni waraan saamaa si keessa kaa'e paralaajdi taatee siree irratti akka taftuuf waa sirratti qopheesseera nan dide yaada kootu sirra jira kaayyoo kootu sirra jira ganaa jiraata ganaa darbitee deemta
kana guddata kana galata himta narra garagalera disiyasadi dabale dumni tokko dabale qabiyaatti dhufeera taka barra baba sheka bardania fayyina guddaa si keessa darbuun arge kanaaf amantini ijoo guddaadha kiristaanni amantiin qabu taanaan lafa yaade ga'uu hin danda'u gabaabama inaman amma yeroo tokko daldalatti baana yoo ta'e bakka daldaluma kana waaqayyo guddisee eebbisee ittiin daangaa koo bal'isannee isa jalqabaatu mana daldalaan baniin amanuu qabna nan tajaajila yoo ta'e waamicha qabna yoo ta'e wanta nuti namoota irratti dubbannu faarfannaadhaan haa ta'u lallabaan haa ta'u raajummaadhaan haa ta'u amantiin irratti dubbachuu qabna wanti nuti irratti dubbannu immoo namichaaf ta'uu qaba gabaabamatti kanaaf ituu waan tokko godhin dura amantii dursuu qabna erga amanne booda injiru jira lakkaanne garuu nan lakkaan manan qabu manni kan kooti konkolaataan qabu konkolaatamtu kan kooti inni lafarraa kun jireenyan qabu jireenyi kan kooti bakka nan amana waaqayyo naa kenna jennee gaafa amanannu waaqayyo wama nuti amanne nuu godha nama si bukkee jakkeessa laali amani jedhin dabali laali amani yoo amanteedhi waaqayyo speedii guddina kee dabalaa hadeemaa jedhi naa ta'eera jedhi namni tokko kanaaf amantiin ijoo guddaan dubartittii kana dhaqee kan fayyisee kisaaraa bara dheeraa irraa kan kaase amantii dachaan inni biraa humna hafuura qulqulluu hidhachuudha kiristaanni hafuura qulqulluudhaan hin hoogganamu taanaan akka bilbila siimii hin qabneeti qafoo dachaan yootti lallabde sin dhaga'u yootti faarfatte sin dhaga'u yootti kadhatteef sin dhaga'u achuma akka dhagaataa rakkoon keenya inni guddaan maa inni afurri qulqulluu waldaa keessa hin jiru yoo ta'e afurri qulqulluun nu keessa hin jiru yoo ta'e waan waldaa dhannee oolluuf hin beekne kanaaf gooftaan keenya yesus kristos hojii ergamootaa boqonnaan tokko lakkoobsi 3 du'a isaa booddee karaa hin mamsiisneen bartootatti ofii isaa on mul'iseen harka kee as qabadhu sin eebbisa afurri faarfannaa afurri lallabaa afurri raajummaa afurri milkaa'inaarra sitti haa galu nama tokkotu butamee dibamee baaga nama kana afurri qulqulluu isin wajjin jira taanaan waan tokko konfideensi qabdu dubbachuuf jecha kanaaf egaa yesus ganama kana akkas nuun jedhe hidhadhaa baay'ee maal akka hidhannu immoo dhugaa qajeelina wangeela amantii humna afuura qulqulluu akka nuti hidhannu waaqayyo nurraa barbaada galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u kanaaf afuura qulqulluu erga fudhate booda Phexros maal ta'e gadi bu'eetu achuma gadi ba'eetu namoota 3,000 jilbeenfachiise afuurri qulqulluu nu keessa jira taanaan biyya lafaatiin hin booji'amnu haalaan hin booji'amnu yeroon nu hin booji'u rakkinni nu hin booji'u abdii kutannaan nu hin booji'u yeroo hundumaa moo'ichi kan keenya ta'a maqaa gooftaa yesuusin arraan booda harki si moosisu si wajjina dhufu kadhanna waaqayyoon achuma ta'a kadhadha kottu gara koodha anis nan kadhadha kottu afuura qulqulluudha mee yaadaa waaqayyo ganama kana maalloon jedhe teekaa paardaaniyaa ittuun kadhadhu afurri waaqayyo waan natti dubbatuun dubbadha namoota baay'ee bira ga'e gargaara waaqayyo namoota baay'ee lafaan kaasa naman godhanaan jedha afurri koo har'aan booda nama isaan godha heelaadaa seekaa paar ibsaan sirkatti dhaame yoo jiraate faarfannaan kadhan raajummaan balballi hojii sitti cufamee abdii kutattee jirte yoo taate na amani waaqayyo akkannaan jedha maqaa har'a sirra jiru sirraa kaaseen maqaa haaraan si moggaasanaan jedha laarabaa seekaapaa namoota maal akka ta'e hin beeku namoota lafaa kaanii nama taantu jiru naan jedha balbalatutti cufame namatti balbala banamuun ilaalaa jira cufaan bara dheeraadhaaf ol kaa dhaabbadhaame nama simbukkee harkaan qaba yoo dandeessan namoonni dandeessan
namoonni dandeessan nama simbukker kan qabaa gargaara namoota kanarra humna waaqayyootu dhufee bira ga'a namoonni kun arraan booda hin milkaa'u naan jedhe waaqayyo malakkateen beeku namoota milkaa'anii baantu gubaa'ee kana keessa jiru haleluuyaa sagalee kee ol kaasi anatu milkaa'e ishee sadi tokko lama shaduma sadi ishaduma afuri shaduma shani humnan sagaleen lallabe kana sirratti waameera calluma idaa kaa ela abidda samiidhaa fiigu harraba keerra bu'a ija keerra bu'a miilla keerra bu'a humni ibiddaa seenaa kee haareessa humni hafuura qulqulluu waanjoo barootaa sirraa cabsa harraan booda sirraa cabeera abet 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 gooftaa si gargaay bara boo'icha kee waaqami kanalaatti dhufeera hilaara bababababaas hilaado seeka paardaaniya yaa saakaba sirraa banameera idaan sun citeera naan jedhin harraan booda bara boo'icha kee bara gadda kee waaqayyo gammachuutti si geeddareera namni tokko lafaa ooluu taali ameen jedhi fudhadhu gattaa'e dabali ameen jedhi ammas taal tokko taa'amee sina kabaju namicha kottu meeti sumaanan jedhee kottu akkattu akka kaleessaan ta'uun dabaleedhe akka kaleessaan ta'uun guyyaa har'aan kanaan booda qulfiin eebbaa harka koo galeera wantan eegaa jiru sun hariifatee harka koo galeera waaqayyo waa eegaa jirtaa naan jedha waan nama dhibu keessaa waa eegaa jirta wama eegaa jirta waa fuulduratti eegaa jirta waaqayyo akkas naan jedhe akkas jedhe itti dubbadhu har'aan booda wanticha harka kee keessa buuseen si milkeessaa በኢየሱስ ክርስቶስም har'aan booda ati milkoofteet kalee kee mirgaa namni si dhukkubu lafa jirtu harka kee ol kaas si kadhachuun barbaada kalee kee mirgaa dafi fiigaa kottu kalee mirgaa namni si dhukkubu kalee kee mirgaa fiigaa kottu sin kadhadha kalee mirgaa sin dhukkuba yoom sin qabe akka waaqoo sin fayyisu namanta na ilaali harka keessatti qaba fayyada siya sadi simadhumni waaqayyo si fayyisu dhufe maqaa gooftaa Iyesuus dabi keessa keessa kan keessa wayi keessa baas nagaan si ta'eera harka keessa walitti kalee kee si dhukkuba seego amma fayyitaniittu hin jiru dhugaa sila akkamsi godhaa ture gaafa teessu amma wayduu dandeessaa eegte shiikii dhadhu utaali erga fayyite harka keessa walitti rukuttanii jiran waaqayyo akkannaan jedhe namaafan balbala banaa jedhe torban kana keessa ana ta'u siyaa ta'u hin beeku malee sagalee misraachoo tokko dhageessa eewufa ta'u sifa ta'u maqaa gooftaa Yesuusin duutis duutis jireenyi sarraba jala jireedha sifa ta'u qabi harka koo harka keessan asitti qaba maqaa gooftaa Yesuusin jedha wanti nagaa ishee nyaattedha deemi keessaadha out bayi keessa jireenya ishee qabdee kan jirtu deemi keessa በኢየሱስም kalee ishee nyaataa kan jirtu out በኢየሱስ ክርስቶስም malakkateen beeku obboleetti akkasiin jedha waaqayyo Iyyoob boqonnaa 11 lakkoofsa 16 dubbistee beektaa hin beektu miti yeroo sanatti illee yoo malee mataa kee ol hin qabatte baranitti ol si qabudha dukkana kee ibsaa har'a laaltee abdiin kutatiin boriin kee eebbataa si ta'e enga
malakkateen beeku yaa nama waaqayyo waa ittan si eebbisa hammu anaa jiraatten siif jiraadha ammu ati gadinaa jetten gadi jedhee ol si qabaa malakkateen beeku liftii kan fakkaatu tokko lama sadii afur shan daraja asii ol buutu tol baatuun ilaali maanni kun jennaan afuurattis foonitti baran itti seebbisuudha ita keessatti qabaa sii ta'eera ilaali dabalaayidha naan si lolu ilaame asteer boqonnaa 6 10 dubbistee beektaati hin beektu ishidhiise akka jedhu nama mootiin jaallatuu fi maaltu godhamaa mootiitu amaaniin gaafate ennaan fardeedhe qalabateedhe namni beekamaan jedhe magaalattii keessa naannessuedhe lakkoobsi 10 akka jedhe ergaa keeti isa jette kana tokkollee turraa nambisi yihudicha kellaa dura taa'u sanaan Mardikiyoosiif godheedhe barri kana boodaasiin jedhe bara salphinaatuun ta'e bara ulfinaasii taa'e ilaa ulfina ilaala lafatti Mardikiyoosin salphate dee hamaan eegutti ofiisaa fardatti ol baasee magaalaa suunaaniin keessa hin naannesse salphinaan ituun ta'in ulfinaan mul'attaasin jedhe lola hamaan sirra jiru immoo waaqayyo sirraa dha'eera naan sagalee kee ol kaasi narraa dhaameere dabaleedhi wayfan jedhe dabaleedhi ammas qabiyaa qabi Yesus barabaraan gooftaan sagaleen ganama kana dhufe seenaa keessa na geeddaru hidhaa keessa na hiiku waanjoo barootaa isinirraa haa cabsu hudhaan bara dheeraa isinirraa haa ciramu በኢየሱስ ስም ስንራዳና ኤውዳ namni milkaa'u dhuguma milkoofta harraan booda milkaa yoo farki balbalati bara dheeraadhaaf eegaartu kun kunoo harka kee abuu yoo milaata kan jettu kunoo fudhadhu maqaa Yesuusin sheebbiseeraa fudhadhu maqaa Yesuusin ilaame mul'anni 3:8 akka jedha akka deebi'ee sitti hin cufamnetti sirraa banameera nama maatii kee baay'ee dhiphattutu gubaa'ee kana keessatti kondiishanii farka kee ol kaasiin kadhadha maatii kee baay'ee dhiphatte eessatti si kadhachuun barbaada maatii keef namni dhiphattu eewu dhiphataa jirta maal ta'an kottu atoo eewu dhiphataa jirta sayyuu kottu ka afayyanii jiran amma afayyanii yaa waaqayyo siinsi kadhadha kan argesidha yeroo asii humni waaqayyo sherra bu'achi kaleen isaanii nagaa ta'u abitti dhufe teekaa baardaaniyaa afayyani maqaa Yesuusin afayyitu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin amma fayyini haa ta'uuf sin eebbisu mee warreebba barbaadda maqaa Yesuusin eebbi mana keessan maqaa keessan geeddareen baa harraan booda guutuu ta'a irruun ta'ina kennaa ta'a fudhataan ta'ina gargaaraa ta'a gargaaramaan ta'ina isinii bara moo'ichaa ta'u diina keessanii bara moo'ichaa ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin eebba Abrahaamin sin eebbise በኢየሱስ ክርስቶስም ኤባ አብርሃምን sin eebbise